Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Rakkaan waliin ilaallu piraamidii Misiridha. Sunis bara Fari'oon Misiriin bulchaa ture kan ijaarame jechuudha. Dhaloota Kiristoosiin dura waggaa 4,500 hanga 5,000tti ijaarameeti jedhamee kan yaadamu. Piraamidii kana eenyutu ijaare, akkamittis ijaarame kan jedhu gaaffii guddaa addunyaa kanaati. Maybe bara Israa'eloonni achi jiraatan ijaarame kan jedhamus gaaffiidha. Great Pyramid of Giza kan jedhamu jechuudha kuni. Kanaaf gaaffii guddaa addunyaa kanaati kuni. Sababni isaas wantoota garaa garaatiin kan ibsamu. Bilookeettii biliyoona 23 kan fayyadamani. Innis tokkoonsaa kiloogiraama 2,700 kan ulfaatu jechuudha. Barreessaan Greek Horus kan akka dubbatutti waggaa 20 akka isaanitti fudhate ijaarsi kuni jedhee kan macaa yookiin barreeffama isaa keessatti kan barreeffatee jiru. Kanaaf wantoota hubannoo asirratti kaalkuleeshinii yookiin immoo herrega isaa fayyadamuudhaan tokkosaa achirra kaa'uuf daqiiqaa 5 kan itti isaanitti fudhatu jechuudha. Kanaaf kan akkamittiin ijaarame kan jedhu fudhanii achirra kaa'uudhaaf hamma itti fudhatu daqiiqaa 5 gidduutti akkamitti danda'ama kuni kan jedhamudha. Kanaafiyyuu gaaffii namoota hundumaattu maaliif yeroo sanatti konistiraakshinaaf wantoota barbaachisan meeshaaleen garaagaraa kan akka iskaabaatarii jiraachuu danda'a, konkolaataan jiraachuu danda'a, bara sana keessa hin jiru. Kanaaf akkamittiin kun ijaarame? Fakkeenyaaf heelikoopteriin hin jiru, akkasuma tiraakteera, wantoota garaagaraa saayitii kana keessatti kan barbaachisan hin jiru. Kanaaf akkamitti hojjechuu danda'a? Lammata immoo konistiraakshini kanaaf qarshii doolaara biliyoona 5 kan fayyadamani yeroo qarshiitti herregamu baramaa jechuudha. Kanaaf kana eenyutu ijaare? Isa qofaallee miti. Keessa piraamidii kana keessa icciitii gurguddaa garaagaraa jira, barreeffamoota kan dhalli namaa immoo natti kee bira hin geenye jechuudha, icciitii kan qabu. Kanaafiyyuu kan kana ijaaree deebi'ee aliens yookiin immoo nama biyya biraati, ardii biraarraatii oksaatiin dhufanii ijaaranii deebi'anii kan jedhu namoonni garaagaraas illee kaasu. UFO Unknown Fly Organization kan jedhaman icciitii garaagaraa kan qaban jechuudha oksaa addunyaa kana. Kana qofaa miti. Oriyoon fakkeenyaaf warra urjii qoratan Saturn warra jedhaman kana. Isa qofaallee miti. Gaafa ijaarsi kun ijaaramu bakka garaagaraa irratti kan ijaaramee jiru yeroo tokkotti kan ijaarame jechuudha. Pyramid shape trigoonii qaba asirratti agartanii. Yeroo kanatti bilbilleen jiru biyya sana addunyaa kanarratti yeroo sana bilbilleen turre akkamitti yeroo tokkotti addunyaa kanarratti ijaaramuu danda'e kan jedhu gaaffii addunyaa kanaati. Maaliif piraamidiin kun Itaaliitti ijaarameera, Chaayinaatti ijaarameera, Saawuz Ameerikaa biyya garaagaraatti akka ijaarame yeroodhaan kan ta'etu jira. Kanaafiyyuu akkamittiin yeroo tokko ijaaramuu danda'e gaaffii addunyaa kanaati jechuudha. Kanaaf eenyu ijaare? Nama ijaare moo qaama biraa ijaaree deebi'ee kan jedhu gaaffii ammoonaa deebiin argannedha. Isa qofaa miti. Fiixeen piraamidii kanaa ji'a wajjin seentariin isaa wajjin kan akka ilaalamu ta'emetu kan ijaaramee jiru. So gaaffii addunyaa kanaati. Galatoomaa.